ulee gaafa rakkoo. Gurraachi gaanfa Afrikaa gartokkee qabate hortee ilmaan kuushiitii xabborraa dhalate. Heeraa seera uumaa qarooma jalqabaa ittiin bulee bulchaa sirna gadaa qaba. Sirna kana cimsee sirna kanatti of tiksee sabni waan uumameef uumaa isaan daganne Oromoodha boonsaan kan nurraa dhalanne. Sabni faanoo dharaa hiixateen qabanne Oromoodha faayyi kan nurraa dhalanne. Oromoon qabaata, Oromoon jabaadha, Oromoon jaalala, Oromoon nagaadha. Dabaree isaa darbee bakka maleen dhaqu dharatti deelamee karaa irraan maqu. Lafa ofiirra bula nama ofii jaallata. Yoo dhabes yoo cabes walumaan dhaadata. Akka maleen nama dhiisii raammoon harka isaattiin du'u dhagaaf mukattillee seeraan alan bu'u. Qabeenni jabeenni kan waaqaatti jedha kan beelaheen quubsee dhabaaf kennuu fedha. Kan daba hojjete waaqarraa argata kan nama rakkise ilmoosaan rakkata hundeetu na laafa dhalatu na bada cubbuun na balleessa jedhee waan amanuuf lafaaf nama dharaa fagootti irraa dheessa. Karaa gaarii malee hamatti of hin yaamne kanaaf Oromoorraa ifaan dhugaan dhaamne. Situn dhaabbannee fi gaaddisa kijibaa kanaaf ormi raasee si kuffisuun dhiba. Kanatu hidda kee dheeressee fageesse gootummaan arjummaan namummaan ilmaan kee jabeesse. Nyaataniin dhumatu laataniin hir'atu qabeenyaan guutuudha alaafi manni kee qananiidhaan bula sa'aafi namni kee hundaaf dahoo taata firaa alagaalleen harka keerraa nyaata. Margi kee ni marga dheedaniin barbadu maddi kee ni mirga bonaaf hin badadu. Hiixxatuun dhaqqabaa harki kee arjaadha Oromoo harraatiif qoonni kee dachaadha. Oolmaan kee Oromoo nu jiraachiseera ilmaan kee gamondaan moo'aa taasiseera. Goonni daangaa fi faayidaa kee eeguun hayyuun karaa eeree kallattii akeekuun otoo irraan gorre daandii kee kaleessa qooda ofii fuudhee gahee ofii jabeessa haada siin diriire dabaree qabate arjaan arjaa caale harrassiif dhalate. Maaf hin dhalanniree arjaan haa dhalatu uleen gaafa rakkoo namni kee qabatu. Kadhabee hirphitee qalattu ni jifta ka harki qallateef qabaattu ni hirta. Dugda garangaltu doqnummaan simootee deegaa duroomsita foonaa keetii footee. Fudhachuun gammaddu kennuu itti beekta afaan keetii fuutee afaan nama keetta. Maaf siin dhalanniree haa dhalatu arjaan si keessaan haa margu leensiin rakkoo sabaa ufum keessaan argu. Jedhee of eebbisuun Oromoof Oromoo tufee walin laatee rakkoo nama ofiitiin furuun kunoo aadaa taatee gaaddisa walii ta'ee alaa fi manatti odoo wal erkisuu baraa fi baratti arjaan arjaa olii obbo Dinquu Dayyaas oolmaa kee kaleettu nu arjoome har'aas. Abbaa gaarii ilmi isa caalaa ilmi cimaan jireenya abbaa dhaalaa ilmi yartuun dhaamsa abbaan dhaameefuu fudhata wallaalaa. Akkuma jedhamu obbo Dinquun ilmi ilma caale jireenya abbaa dhaalee harka duwwaa ka'ee muratee fiiguudhaan mul'ata isaa dheeraa hojitti hiikuudhaan dafqee hojjetee dadhabee argatee abjuun isaa dhugoomnaan dheebuu dhabaa bahee qabaatee duroomnaan arjoomaa gaaromaa Oromdurri keessaan Oromoo too'ate onnee ilmaan ayyaa jaalalaan moo'ate. Abbaa fedheef kenna yoo fedhen fudhata horiin ka rabbiiti hormaanni guddaan durummaa qalbiiti qabaatan sabaa fi yoo deegan deeguudha waan danda'an hunda lammiif wareeguudha jedhee qabeenya isaa Oromoodhaaf oolchee gochi isaa diinaaf doqnammoo hadooche. Artistoota sabaaf of laatanii umrii isaanii guutuu lammiif jiraatanii sirnoota abbaa irree sirnoota kabajaan Oromootti hin jirre Oromoo ta'uu qofaan otoo jibbamanii otoo tuffataman otoo dhiibamanii hadhaa sirna sanaatiif otoon jilbeeffanne ofiif Oromoo odoon irraanfanne dhabaaf daba jiruu hunda obsaan bahanii aadaaf aartii sabaa warri har'aan gahani hangafoonni teenya seenaa irraa malee isaan harkaaf kiisaa hin qabne qabeenya isaani gaafa humni jirtu jireenya dhuunfaatiif qalqalan guuttanne jarreeni gaafa humni hin jirreef galaan guduunfanne. Otoo sabaaf fiigan humni isaanii dhumtee dukkana gabrummaa otoo isaan dheessan dukkanni jireenyaas dabalataan dhuftee jara hin jiraatin akka ilmoo namaatti
gootan sakaalaman dukkana lamaatti. Anjira jedheeni isin ija teenya qoonni keessan kale har'i qooda keenya isin tunuuf oole nus isiniif oolla isin tunuuf tole nus isiniif tolla. Jiraachuun dadhabne dhuunfatti fiigdanii saba jiraachisuuf jireenya of diigdanii abshiira an ilma keessanii irkoo isinii ta'a an isinii jira maaltu isin rakkise maaltu isin dhibeera maal isiniif ta'u garaan kiyya quufee keessan hin beelahu ba'aa keessan baadha waan qaburraa baasee isiniifis laadha. Abshiira isiniin of barre aadaaf afaan kana isin tunuun gahe isiniin agarre. Silaa kan biraati maqaan nu dhaalchisan kanaaf kanaa oli ba'aan nu baachisan silaa of dhabneerraa bakka hin taane kufnee bidiruu keessaniin baatamnee as dhufne deebisuu dhabullee oolmaa isin ooltan guutuutti danda'ee cinaa keessan ibsuu fi duungoo isinii ta'ee abshiira. Manan ijaaranne imalaa turtanii dhibee wal'aananne wayataa bultanii isinii yaala dhibee keessan kana isinii ijaara yoo danda'e mana dadhabu Oromoo bal'aa itti yaama otoo keenya ifuu keessan maaliif dhaama kennaan gituu dhabus galata keessanii otoo nuti qabnu agabuun teessanii jedhee obbo Dinquun manaa fi manatti bira dhaqee laalee kan laafe erkisee kan dhibameen yaalee halloo daawwee nuhoo goobanaa Ibraahim Aadam sayyoo dandanaa fi kanneen biroo hospitaala isaatti bilisaan yaaluudhaan rakkoo dhuunfaa isaanii keessatti laaluudhaan gariif mana ijaaree guduunfaa gabbisuun rakkoo dhuunfaaf garee birmatee hambisuun artistoota Oromoo ijaa gurra sabaa du'a jalaa bitee oolmaa nurraa qaba. Yoom kana qofaree arjoomno obbo Dinquu arjaan rakkoo sabaa dafqa ofiitiin dhiqu Oromoon rakkinaaf gadadoon argine gaaf beela isanis nu biran darbine. Warra kennuu malee fudhachuun beeknetti warra ilmee dhugu warra qotee galchu kan harkan eennitti akkin taane ta'ee gaaf mana Oromoo hedduu roorroon beelaa ga'e Dinquun reebee dhufe gaaf alagaan daandiif karaa tumsaa cufe. Aganaaf akkanaan guddanneen nu beeku malee addunyaan beela nurraan eegu ukkaamamaa sagalee keessaniin dhageessisinaa duutan du'aa malee biyya gurraan bultu maqaan balleessinaa. Rakkoof madda rakkoo hundeerraa qoranna furmaata waaraa argachuu fi qabna nutu uf dandeenya kun nu biraan taru koreen dhaabbateera ka isin gargaaru. Warri afaan dammaa isa garaaf boon hin boohin jedhanii gurra aanaaf aanaa walirraa hidhanii gargaarsa dhufillee karaarraa maqsuudhaan akkuma baratan garas ol dabsuudhaan beellama namaan laanne obsa otoo beellamanii marii ta'an dhossaa lubbuun lammii teenyaa maqaan biyyaa caalee beela ilmaan Oromoo meeqaa awwaale garaan xollagullee otoo hin dhageenye gariin lubbuu dhabus otoo biran geenye akkuma dhagaheen rifatee ol ka'ee fiigee bira dhaqee kuntaala hedduun fidee jalan naqee anaan lammii tiyya anaan qomoo tiyya anaa nyaatu nyaadhu otoo isin hin jirre anilleen jiraadhu anaa nyaatu nyaadhu aanaa lammii tiyya beela keen dhagahee boohe garaan kiyya. Durdur kennaan turre dhabaan siin qabaatee deegan furre maal taateree har'a maaltu sitti dhufe maaltu daaraa adii ardaa kee targufe qe'ee loonii qe'ee aannanii qe'ee dhadhaa garbuu qe'ee gaaddisaa maaltu maal ta'e maaluma maddisaa eega ta'e hoo maaf nutti hin dhaammanne maaf nutti hin ergattu hanga deettuu geettuu beelli sirraa gattu. Lammiin kee bal'aamee kasirraa hin oolle otoo sirraan fixin dubartii ijoollee maaliif hin iyyin maaltu afaan si qabe jedhee Dinquu Dayyaas mararee gaggabe kan dhabe dhabullee kan dhaqqabe ol qabee gurmuu isaa gabbisee seenaa hojjetee seenattuuf hambise. Barnoota dhabuudhaan caalatti miidhamee Oromoo wallaalaaf gabrummatti hidhamee fallisaa barnoota barachuudha qabdi ilmaan Oromoota. Oolmaa irraa hanga yuunivarsiitii bana namni itti baratu akka rakkoon keenya furmaata argatu. Addunyaan hugatte akka dhaqqabnutti daandii qaroominaa akka jalqabnutti yoo barre of barra barnoota qofaan sammuu doome qarra. Hawaasni barate falawaa hundaati hiyyummaan gabrummaan barnootaan buqqaati. Ormuu kana beekee wallaalatti nu tiksa animmoo barnootaan roorroosan miliksa jedhee of kakaasee sulula beekumsaa turii dhangalaasee akka rakkoon garratti namni manaa bahee damee babal'isee bakka hundaan gahee kafaltii hin miine kafalchiisaa kan qabne bilisaan barsiisaa
ilmaan hiyyeessaa ulfinaan gaheera qarooma oromoof utubaa taheera kanaaf riiftivaaliin ragaa isaaf ta'a kan beektota oomisheenu keessa gadhiisee ifaa yoomuun dhaamne dhalootaaf qabsiise maal maaltu hirrata akka oromootti anoo maal haa godhu akka nam tokkootti saba na jaallatu saba boonsaa kanaaf waanuma jaalladhu OBS banaaf keessatti of haa laalu dhalootaaf dhaloonni waa irraa haa dhaalu afaan keenya akka guddatuu fi aadaan oromoo akka mul'atuu fi dhugaa dhokate ifatti ol baasuun seeraa heera gadaa seenaa kufe kaasuun siyaasaaf diinagdeen saba walitti hidhee TV oromoo oromoodhaaf jedhee gaafa bane irraa keessi koo boqate eega sabni kiyya abdiinaan horate baga waan danda'uun lammittiin dabini baga namni narraa kajeeleen dhabini nama caalee miti qabaadhee duroomee waanuma qaburraa oromoof arjoome horadheetii miti horii narra darbaa waanuma qabuun rakkoo namaa arga akka wal abdannee wal qabna jennuufi akka namni walii waan qabu kennuufi akka harki doqnaa morkee diriiruufi akka tumsa lammii lammiin hiriiruufi malee narraa hafee guuteen dhangalaane qabaadhee jabaadhee namaa ol hin taane kennee agarsiisee fakkeenya ta'uufi akka namni keenya faana san dhahuufi dhabaadha qabaataan saba isaaf hin taane jedhe dinquu dayyaas oromotti aane maarree obbo dinquu arjaa rakkoo sabaa dafqa ofiitiin dhiqu galaana rakkinaaf riqicha ta'uudhaan garaa kee bal'iftee rakkataaf nahuudhaan gufuu hiyyummaa harki kee fottoksee haragalfii ta'uun kee qalbii dhabni gogsee akka orom duriitti haaraa ta'uu baatu akki kalee sun har'ammoon baay'atu gariin bara jedha waan kaleessa qabnu kan nu gachisiise gariin kara jedha numatu irraa goree daandii san gadhiise hundaafuu dhugaadha bakka san hin jirru dhaba waliin naanu kadhabeef hin hirru waan qabnu qabannee walirraa dheessuudha wal magarsuu yaallu wal barbadeessuudha hinaaffaa fi dharaan wal mammadeessuudha ka dur deegaa bahu gosaan duroomate qooda abbaayyuu dhabee namni hiyyoomate ka dur walii kennan dhoofsisaa geegahoo har'a wal dhamaasee wal buqqisa da'oo dhara wal gorfataa garaa wal dhoffataa yeroo bakka kalee namuu hanqannetti waytii akka kalee ta'uu rakkannetti ati gadin dhiifne duudhaa fi karaasaa dinquu si argachuun oromoof badhaasa ilmaan aayyaa hunduu ol kaahu ragaa kee abbaa biyyaa jenne owwaadhu maqaa kee abbaa biyyaa dinquu kan beekne hin jiru gurri isaa fagoodha garuu maddagalii isaa kan beeku hagoodha qabeenyi oromoof inni dhangalaasu biyyee miti haadhee lafa keessaan baasu horiin gama hundaan itti gargaaramne akka bishaaniitti lagaa waraabamne yookiin akka isaan kaanii albuuda saamee ittiin hin taphatu bu'aa dafqa isaati dhaabbilee daldalaa irraa kan argatu kanaaf akka oromootti wanti waliif dhaamnu dhaabbilee isaatti akka gargaaramnu maddi galii isaanu malee hin gabbatu tumsi kan nuuf tumsee dursa haa argatu kan si fayyadu kan siin fayyadamuu fi kan fayyaduu qabdu adda baasii beeki qabeenya nama keetii akka keetiitti eegi wal gargaartee quunceen arba hiitii wal qabattee mixiin laga ceetii akka harkaaf harki wal dhiqu dabaree otoo waliif taane hammeenya qabaaree abbaa biyyaa dinquu irree gaafa rakkoo humnaa olii dhuftuu dhiira waan jabaateef waan hammaate furtu dureeyyiin oromoo sittaa of hiriirsan fakkeenyummaa keetiin harka haa diriirsan qalbiin haa aanawu haa qabaatan garaa saba ofiitiif nahu wanti siif ife kun jaraafis haa ifu arjaan kumaatamaa si duubaan haa dhufu ati ilma sabaatii boruuf si abdannaa oolmaa ati oolte nursiif ooluu qabna ameessa hin guune arjaa kiisha dhaltii abbaa biyyaa dinquu shaakkiso siin malti albuuda oromiyaa warqii laga dambii harka kee haa galchu dhiheenyatti rabbiin qajeelteen dabin argatteen dhabine umrii dheeradhu ariitu dhaqqabi waan dheessite bahi gufuun sin danda'in bakka yaadde gahi alaa fi manni kee sa'aa fi namni kee haa jiraatu nagaan goota sabaa ta'uu hujii keeti ragaan barreessee kan dhiyeesse barreessaa amaan nafarooti horaa bulaa galatooma